Yanniin Ruutaan Abrahaamidhaan dhiira si'isee deemee maaliif kadhatta jennaan yoon kadhadhes rakkoo tokkollee hin qabu noormaalidha yookiin immoo aaddisii miti abbaa mucaa kiyyaati waan ta'eef jetteetu jirti jechuudha. Dubartii jabduu fi cimtuu gooteettii kan taate gaa'ela shideeffachuudhaaf gadiif ol kan jechaa jirtu addunyaa irratti jabina dubartii kan agarsiisaa jirtu jechuudha. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni kiyyaa marti keessan siniin jechaa egaa akkuma beekamu subscribe like commentii gootan malee akka hin dabarre siniin jechuu jaaladhaan qimamitti mana madaamiiti. Egaa kaleessaa ganniin dastaadhaan haasofsiistee turte jechuudha. Akka baay'ee ruutaadhaan jaalatu dastaan haasaweetu ture osoo ta'ee garuu gammachuu qaba jettee turte jechuudha. Gaa'ee dastaadhaanii har'a immoo koottumee waan asitti haasawutu jira jechuudhaanii maal gochaadha kanatti jirtu Abiraam faana jennaanii maalidha wanti ani godhee deeffachuufan jira abbaa mucaa kootiiti waan ta'eefi inni jaalala naa qabaa jettee anis immoo jaalala nan qabaa fi abbaa mucaa kiyyaati jennaan kaleessa gaafa inni si kadhachaa ture jilbeeffatee maaliifidhaayii hin jennee har'a maaltu ta'eetudha kanatti kadhattu dhiira si gatee deemee si dhiisee deemee maalidha nuti maatiin dhiphachaa jirraa yaaddoo keessa jirraa ati maal ta'aadha kanatti jirtu jennaanii. Yeroo mucaa ilaaluu dhufee wantoota natti agarsiisu ni qabaata. Naa dhufee naa bilbilus immoo meerin fa'ii ebilisheen fa'ii mana jiruudhaayi naan jedha lakki jedhee gaafanii inni dhufee wantoota tokko tokko natti agarsiisa kan jechaatu jirtu jechuudha. Kana jechuun ruutaanii osoo jabaattee garaarraa kutatteetti ta'eera ta'ee mucaatti kenniteet biraa zoor jechuu dandeessi turte. Egaa yeroo kanatti ilmi dhiiraa jechuudha bira teessee akkasuma haadha ilmoo isaati jechuudha alattiyyuu kan nama hawwuudha wanta ta'eef egaa yeroo sana wantoota tokko tokko hubattee ta'uu mala jechuudha. Inni kun immoo inni amma jechaa jirtu kun yeroo mucaa ilaaluu dhufee isa jettee dubbattu kana Abiraam qaxxi godhee manatti akka hin dhandhee dhaabuu danda'a jechuudha. Akkasumallee warreen miidiyaa kana hordofanii Abiraamii fi Ermeellaan tokko akka ta'an barbaadanii biraan ga'anii sheerii godhanii viidiyoo kana kan daawwatu godhanii bakka akka gara manaa dhaqee mucaa inni ilaalleeyyuu taasisaadha jechuudha kan jiraatu jechuudha. Kaleessayyuu dubbateera waan ta'eef dhuguman si jeeqa taanaanii simmitni akkasitti dhaga'ama taanaan ani mana dhufee mucaan ilaaluu jedheenii wanta tureef jechuudha. Haa ta'uyyuu malee gaa'ii maalidha innis yeroo sanatti dhiifama na gaafate ani garaattiin baadhaan ture simmeetii biraa keessa hin jira ture sanarraatiin kan ka'e nan barbaachifne nan feenessifne jette jechuudha. Ergasiiyyuu Abiraam gadi jedheera. Abiraamii jireenya isaa keessaa Ermeellaan bayi jedheeni gaafa ati ela si faana bashannanuun qabaa ela na ilaalii ani dubartii da'ee ka'een fakkaadha jettee jechuudha. Harma kee kanaa luqqeettu kee kana gaafa atitti agarsiistu jechuudha. Eeshi jedhee nama sisimatee achii booddee immoo sirrattan hojjedhe jettee miidiyaa gubbaarratti gabaaste jechuudha. Isa biraanis immoo ammas akka nama deebisuu wayii taatee weni keessatti qoricha nuunaxxee qullaa waraabdee akkana baate jechuudha. Si amanuu dhabee jechuudha. Namni diigumsa gaa'ela namaa jaalatu hin jiru jechuudha. Isa tokko tokko odeessitu nuti har'ayyuu ta'e taanaan ruutaas Abiraamis Ermeellaas waan jibbinu hin qabnu garuu hojiin isaanii jechuudha baay'ee kan nama jibbisiisudha jechuudha. Kanaaf iyyuu ruutaanii abba manaa ishii deeffachuudhaaf qabdii jennee wanti ishii deeggaruuf hin jiru. Yeroo ariifii yeroo bareedaa ta'e carraa ishiitu of jalaa cufe wanta ta'eef jechuudha. Har'a torbaan tokko yookiin guyyaa 5 erga mucayyoon kun gara jireenya isaa keessa dhuftee booddeedha kan ishiin jettu jechuudha. Durammoo Ermeellaanii kan faana ta'aa turte ofitti amanamummaa qabaattee miti calli jetteetidha. Innis yeroo baay'ee jireenya mataa kiyyaa eegalee qabanaan jedhee achi
natti dubbachaa kan ture. Anattis kan biraan natti agarsiisa jennaan ganniin akkas taanaan isin barbaada Ermeellaas in barbaada jechuudha ka jennaani yoo dhiiste maal qabaa dasitaan simadhu jennaan ani simachuu hin danda'u isaan jennaan inni nan jaaladhaa miidhamaan jira naan jechaadha kan ture jaarsummaas nan ergaa jedhe jennaan kan maali akkas naan jettaa aniif inni yoo waliin haasofneeyyuu waa'ee jireenya isaa waa'ee waan hojjechaa jiru akka obboleessaa akka obboleettiitti walitti sinni malee waa'ee akkana keessa hin galleenaan jaarsummaa yoo hergee si fuudha jechuu miti jennaan sana jechuun maal jechuudha reeti ani mi'a gabaa keessaa miti kan jaarsummaa ergee na fudhatee galu isa kanaafiyyuu waan akkana akkatti natti haasoftu hin barbaadu. Abiraam immoo abbaa mucaa kiyyaati yoon kadhadhes yoon lammanes ammayyuu hin dhiisu ani jettee jechuudha. Dhugumaaniyyuu Abiraam jechuun yeroo barbaadde balbala darbattee shaanxaa gadaatee fi gadi baastee yeroo barbaadde immoo koottu jetteeni akka barbaaddetti asiif achi ati ooftee tole siin jedha inni taanaan inni horiidha dhugaan siin jedha dubartiidha jechuudha. Dubartiin iyyuu lafa jedhamti inooftu of dandeessee deemte jechuudha. Akkas taanaan inni dhugaan siin jedha horii galgalaaf ganama gadi yaasanii achi immoo galgala ol deebisanii galchan sanadha jechuudha Abiraam jechuudha. Waan mati jette bakka isumati jette qofatu sii ta'a jechuudha si'ifoo hin ta'u malee hinde sammoo dhiirummaatitti dhaga'amee maalummaatitti dhaga'amee deebi'uu didee jette jechuudha. Kootu manatti gala akkamitti namni namaan jedha lafa gaaddisaa qobaasaa taa'ee sintu walii waan baay'ee dabarsee sin qullaa keessa wal beektu nuti miidiyaa irratti sin beenna wanti sinii galuu qabu jechuudha. Garuu immoo teessiftee kaameraan alas haa ta'u ennaa mana dhufees haa ta'u maa naasofsiisin eshi simmeetiin natti agarsiisa yeroo mana dhufee jette maa manatti naasofsiisirre maa kaameraan duuba mee in amansiifatirre ishii kan kaameraa irratti fiddee amansiifachuudhaaf yaalii gootuu jechuudha. Carraa kee ofii keetiif ofiitti gubdee jechuudha. Sabiraanis immoo mucaadhaaf jedhee ni deebi'a jedhee nan yaadatte kaleessa jechuudha. Mucaadhaaf jedhee deebi'ira yoo ta'e simmeetiin qabu yoo ta'e maal sii godhare mucaa isaatiif immoo simmeetii qaba akkatti inni dhungatu akkatti inni fataa godhu argineetoo jirra jechuudha. Si'iif garuu simmeetiin qabu na keessaa baheera jaalalli kee fixadheera kanaa booddee ani iddoo tokko hin taanu waliin hin jiraannu siin jedhe ammayyuu ati abdiin kutadhu jette gaafati jechuudha jilbaan miti jechuudha. Mar'imaan hin ciifte jechuudha gaafatti kadhatte ajaan argina jechuudha teteenye jechuudha. Teteenyeen argina bacheeshi nuti asumara teenyeetu egaa warri tokko tokko ni sinaaffitoota nuun jedhu asumara teenyee jechuudha egaa sinaaffina achumaan doolaara keenya sinaaffina na isa kana siniin jechuu jaaladhaa ganniin garuu baay'ee tokko naartee akkamittiidhaan ani asitti sigatee deemaa yaaddoo nutti humteettaa iteetee faanas yeroo darbee wanta tokko haasofneerraa kan jechaa turte jechuudha. Haadha ishii faana jechuudha mana keessatti viidiyoo hin waraabne egaa ishee argatteetti miti gara mana akka deemanii mucaa ilaalanii beekamaadha jechuudha. Innaa ishiin akkatti kadhattoon innaa ishiin akkana taatuyyuu gannii waan galti natti fakkaata jechuudha. Dubbii obboleettiin ishii dheengada dubbatti irraatiin kan ka'e jechuudha. Maaliif kadhatti dhiira ishii gatee deemee dhiira ishii tuffatee deemee hin barbaadu dhiira jedheeni kan maaliiti wanta akkanaa nuti jabina kee beennaa mucaa kee yeroo ati seeraan guddiftu beennaa gara fuulduraatti deemna jennee si abdachaa kan turre namoonni baay'eenis immoo dasitaa fi si'i deeggaraatu jiru. Dasitaa faana akka ati gara fuulduraatti deemtu ati maal taate jettee dubbachaa turte jechuudha. Hin feenu jetteetti Abiraam hin barbaannu jettee jirti. Otumayyuu sin barbaaddaniyyuu jechuudha. Obboleettiin isaa buziyyeen gara keetti hin deebistu. Sababiin isaayyuu yeroo darbee gaafatteetti amanteetu itti walii galteetu kan Ermeelaaf jaalala deebisteenna ani waan tokko murteessu malee bira ga'u malee matumayyuu waan akkanaa keessa galaaree jedhee dubbateetu jira waan ta'eef ishiinuu jechuudha miidiyaa irratti illee dhufu baattoon ishiin qaata bilbilaa amma ishiin gochaa jirtu kana gorsitee jabeeffatte jechuudha obboleessa ishii. Ati amma fakkeenyaaf kaleessa baay'ee wal kabaju maatii faana maatii Abiraamis maatii keen kabaja ture atis maatii isaan kabaja turte amma garuu jechuudha amma xurii qeensatti
wal dabaluu didda waan ta'eefi si lamaan bicha walitti dhuftan aaneen beeku jimtu xankaarraa dubartii gaala shideeffachuudhaaf qophii taasisaa jirtu jedhamteetta gaayigaa. Meen ilaallaka? Ilaalla.